Akamultan kabajamtoota daawwattoota keenya kun OBN qophiin immoo caadha. Qophii caa keenya dhimmoota siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa irratti keessummoota garaagaraa finnee simarachiisaa turuun keenya ni yaadatama. Har'amuu dabareen kan biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaati dhimmoota tajaajila mana hojii kanaa wal qabatan kaasaa kan waliin turu ta'a. Sagalee keessan akkasumas gaaffilee nuti kaasnuuf immoo deebii nu kennuudhaaf keessummaan affeeran istuudiyootti nu argamaniiti jiru. Keessummaan keenya Aadde Addunyaa Ahmed jedhamu hooggantuu biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaati. Baga nagaan dhuftani. Magana kan nekta. Hayyee daawwattoota keenya isin isaan gaxumuraatti nu daawwachaa kan hojiin turtan kabajaan isin affeeraa ajal qabu. Ato. Namni baay'een mana hojii abbaa alangaa gaafa jedhamu manni hojii kun maal akka hojjetu hubannoo isaa baay'een qaban nus gaafa sagaleewwan sassaabu deddeemaa turretti garaagarummaa mana hojii abbaa alangaa waliigala Oromiyaa mana murtii fi poolisii gidduu jiru namni sirta addaan baasee nu hubatame hojiin keessan yookiin manni hojii keessan dhimmoota jajjaboo maal irratti hojjeta han jedhu kanarraa kaanu ka'umsaaf akka nu ta'u. Biiroon abbaa alangaa waliigala Oromiyaa maqaa kana otoon argatiin dura akkuma waliigalattu biiroon kun kan dhaabbate bara 1985 irraa eegaleeti yeroo ce'umsaa san jechuudha. Akka biyyatti jechuudha. Akka naannoo keenyatti immoo labsii 686 kan jedhamu tokko jira. Sadarkaa naannootti hundeeffame jechuudha. Biiroon kun yeroo adda addaa maqaa adda addaa qaba. Biiroo haqaa jedhamaas ture. Biiroo mana hojii abbaa alangaas jedhamaa ture. Labsii 242 bara 2014 booda immoo biiroon kun biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaa jedhamuudhaan waamamaa jechuudha. Egaa biiroon kun kaayyoo itti hundeeffamee qaba. Kaayyoon inni dura heeraa fi sirna heeraa kana ifiif kabajee kabachiisuu irratti xiyyeeffata. Kaayyoon inni biraa immoo olaantummaa seeraa lafa akka qabatu hojjechuu keessattis biiroon kun iddoo guddaa qaba jechuudha. Baay'inaan immoo kan hin beekamnee fi irratti hin hojjetamne immoo dantaa mootummaa fi uummataallee hin kabachiisa jechuudha. Dantaa mootummaa fi uummataa hin kabachiisa yeroo jennu biiroon abbaa alangaa waliigala Oromiyaa dhimma yakkaa qofa osoo hin ta'in dhimma hariiroo hawaasaallee itti fuudhee kan laalu ta'uusaa beekamuu qaba jechuudha. Speeshaalii fakkeenyaaf amma yakkaan namni tokko miidhame miidhama saasaniif beenyaa kan gaafatu yoo ta'ee fi harka qalleeyyii yoo ta'an isaan san bakka bu'ee beenyaan sun illee akka argatan gochuu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Inni biraa dantaa mootummaa kana fi uummataa kabachiisuu qofa osoo hin ta'in seera yakkaallee kabachiisa abbaan alangaa jechuudha. Nama seera yakkaa cabseetu himannaan irratti bu'uuraa'ee gara mana murtiitti dhufe akka himatamu godha jechuudha. Erga kana keessatti biirichi gurmaa'insa 4 qaba. Gurmaa'insa tokkoof inni ijoon yakkoota adda addaa ilaaluudha jechuudha. Yakki gosa hedduutu jira, xiqqaa jira, guddaa jira, ajjechaa salphaa jira, ajjechaa cimaa jira. Almost yakkoota adda addaa kana kan laalu damee tokkotu jira jechuudha. Dameen sun yakkoota adda addaa san laala jechuudha. Dameen inni biraa kenna hayyamaa fi mirkaneessota sanadaati. Abbaan alangaa hayyama kennaa sinaaqaasi naannoo kanatti dhimmoonni hojjetamanis eenyuuf kenna hayyama? Namoota hayyama barbaadu fakkeenyaaf peellisii ta'uu danda'a. Aksiyoona naannoo kanaa wajji wal qabateetis yeroo dhufu akkaataa waliigaltees ni ilaalama jechuudha. Haala saniin kan hojjetu ta'a jechuudha. Gara biraatiin immoo kanuma reefu jedhee dantaa ummataaf hawaasaa kabachiisuu keessattis gahee guddaa qaba. Fakkeenyaaf amma dhimma hariiroo hawaasaa jalatti dhimmoonni ilaalaman piroojektonni mootummaa kamiyyuu otoo hojii irratti hin ooliin dura wixinee isaa waliigaltee isaa hojjetuun mirkaneessuu keessatti abbaan alangaa gahee guddaa qaba jechuudha. Even erga seenamee boodallee yoo irariin uume mootummaa bakka bu'ee hin falma. Mootummaanis gaafa himatamu isa san difeendi godha jechuudha. Kan bareeda seensaa fanganoo kaasnee dhugaa maaltu hawaasa biraa aangoon isin kennameellee isinis kan kaastan jira. Manneen hojii qaama raawwachiistuu mootummaa naannichaa hojii isaanii bu'uura seeraatiin raawwachuu isaanii ni mirkaneessaa wanni jedhu jira. Waan amma isin kaastan kana dantaa mootummaatiif dantaa uummataa kabachiisuudhaan wal qabatee waajjiraalee mootummaa immoo hin komataman baay'inaan namni tajaajila karaa barbaaduun hin argatu olaantummaan seeraa hin kabajamu yakkoonni raawwataman jiru jedhamanii ka'u fakkeenyaaf lafaa wal qabatee mala amaltummaadhaan wal qabatee wantoonni kaka'an jiru hawaasa biraa dhimmoota kana gara seeraatti fidanii itti gaafatamummaa olaantummaa seeraa mirkaneessuu keessatti rakkoo wantu jiraa jedhamu isin maal jettu? Rakkoon hin dhabamu. Hojii hojjetame taanaan rakkoon hin jiraa jechuudha.
rakkoon kun kan uumamu yeroo akkaataa lamaan jechuudha. Tokkoffaa ta'ee jedhames kan uumamu jira. Faayidaa dhuunfaa isaatiif jedhee jechuudha. Inni biraa immoo hojii keessatti mudannoo isa qaqqabeen yookaan isii qaqqabeen raawwatamuu danda'a jechuudha. Gaafiin kiyya garuu lammaffaa kanaan amma hojiin jiraannaan namni hojjetu gongoruun isaa dholan jedhu kun nama hundumaa walii galcha. Amma hawaasni illee akkuma sanii miti. Ta'e jedhanii faayidaa mootummaa fi faayidaa hawaasaa kana cinaatti dhiibanii seera manneen hojii ittiin gurmaa'an dhiisanii faayidaa ofii kabachiifachuu ofii duroomuu ofii qaxxaamuraan deemuun kun in mul'ata. Hawaasni illee kana yeroo garaagaraatti hin komata. Olaantummaa seeraa mirkaneessuu wanni jettu immoo hin haftiidha. Amma akka biiroo keenyatti fakkeenyaaf dameen yakka malaammaltummaa fi taaksii jedhamutu jira jechuudha. Dameen kun tokko yakka malaammaltummaa manneen hojii mootummaa keessatti raawwatamuu fi eeruu dhufe fudhateeti akka qoratamu godha jechuudha. Sana keessatti gaa waajjiraalee mootummaa keessatti dhimmoota raawwataman eeruun dhufe taanaan eeruu san irratti dhaabbatee poolisiis naannoo san qorataa poolisiitu jira damee sana keessatti kan hojjetu jechuudha. Yoo kan jiraannetti poolisii faanatee dhimma san qoratee himannaa banee mana murtiitti dhiyeessee akka murtii barsiisaa fi fakkeenyatti akka irratti kennamu in taasisa jechuudha. Kana keessatti gaa akkaataa barbaadamee saniin jechuudha. Bu'uura barbaadamee saniin dhimmoonni hundinuu yookaan immoo dhimmoota kanaa wajji wal qabatanii rakkoolee uumaman kana duguuganii himatanii namoota kana hunda adabsisanii jiranii yookaan adabsistanii jirtanii jettee yookaan nagaafattu yoo ta'e ganaadha. Maal amma akkas akkan taane maaltu dhugaa amma kan isin naakaastanii bara 1985 hundaa'e manni hojii keessa yeroo dheeraadha hojiiwwan baroota kanneen keessatti hojjetaman hedduudha bu'aawwan uummanni irraa dhufee fayyadames lakkaa'amanii dhuman. Osoo immoo aangoonni mootummaa qajeelfamaa fi bu'uura dambii cinaatti dhiisanii immoo ofii isaaniitti qaxxaamuraan deemuuf deemanis hedduudha. Kana irratti yoo xiqqaate waan fakkeenya taate waan namni argee olaantummaan seeraa mirkanaa'eera eebonu gaafatamee jedhee kaabineen yookiin itti gaafataman bakka biraa jiru irraa rifatee taa'u wayii mirkaneessuudhaaf wanti hojjetan hangam gaara akka fakkeenyaatti maal isin kaasetan guyyaan farra malaammaltummaa dhiyeenya kana kabajamee ture waraqaan qorannoo tokko achirratti dhiyaatee ture isin waltajjii sanarratti hin argamne malaammaltummaan daran yaaddeessaa ta'aa jiraachuu isaati kan ka'atee jiru qindoominni qaamolee seeraa kan keessanii poolisii mana murtii qindoomanii namoota kanneen seeratti dhiyeessuutti gaafatama wal qabatee wantoonni hafan jiruudha. Amma maalidha waan san galmaan ga'uu fi xabaasu kan ookeedha malee gaaffii hawaasaa waan amma isin kaasitan kun akka jiru hin beekamu. Amma ilaala wanni hubatamuu qabu dameen yakka malaammaltummaa fi taaksii kuni harka maratee ta'an jiru. Namoota yakka malaammaltummaa fi taaksii kanaan himataman tokkoffaa yakki malaammaltummaa kuni eeruun isaallee baay'ee eegumsa fedha. Eeruun yeroo dhufu bifa dhokataa ta'eetiin nama eeruu fideessan sekiur godhuudhaan haalli itti fudhatamutu jira jechuudha mana keenya keessatti. Eeruun malaammaltummaa kun immoo gara biraatiin poolisii keessatti illee fudhatama. Biiroo achitti jechuudha. Inni sunis gurmaa'eeti gara himannatti kan dhufu jechuudha bakka lamatti fudhatama. So amma yakki kun babal'ateera babal'ateera. Adeemsa yakka kana ittisuu keessatti maal hojjetame sirnaan lafa qabatee jiramu hin qabanne jennee gaafa laallu namoonni yookaan immoo qaamoleen yakka kana ittisuu keessatti gahee taphachuu qaban waan hin taphanneefis jedhee hin fudhadhu. Maaliif namni qaxxaamuraan duroomuu fedhuu isaarraa kan ka'e yakki kun babal'achuu danda'ee jira jechuudha. Garuu maali ispeeshaalii yakkoota humna ol ta'eera jechuudha namni gahee isaa baatee qaamni malaammaltummaa raawwatu kun humna ol ta'eera jechuudha. Humna ol ta'eera jechuun danda'u because hanga seerri jiru namni humna ol ta'uu hin danda'u. Kanaaf anis amma waan fakkeenya waan taatu amma fakkeenya aanaa kanarraa godina kanarraa yookiin bakka kanaatti namni akkana malaammaltummaa raawwateera kanaaf jedhamee fuulduratti bee yoo irraa baratamu hin mul'atu waan jedhu gaaffii kiyya aangooni waan malaammaltummaa wal qabatu kuni duraan komishinii farra malaammaltummaa jala ture himachuunis amma aangoo sun tootaalii walumaa galatti gara mana hojii keessanii dhufeetii jira hangam xiyyeeffannaa argateera kallattii fuulduratti qabatan kaasaatti yaada bara. Kallattii naannoo kana qabannee nuti deemaa jirru speeshaalii fakkeenyaaf amma dhimma kana hoogganuu dhimma kana fudhatanii himannaa hundeessuu keessatti rakkoo gama mana keenyallee jiru ilaallee qorannee jechuudha namoota ogeessota keenya dabalatee jechuudha dhimma kana addeeffatanii hojjechuu dhaburraa kan ka'e eeruun isaan irratti dhiyaatee dabalatee ka'aa jiru. Yeroo ammaa kana keessatti jechuudha because kallattiin gama mootummaatiin illee irratti xiyyeeffannee hojjechuu qabnu keessa tokko ijoon isaa isa kana jechuudha yakka malaammaltummaaf taaksii jechuudha yakka malaammaltummaaf taaksii mana hojii mootummaa keessa qofatti raawwatamu daldalaan raawwatuu danda'a namoonni dhuunfaa raawwachuu danda'anii
everybody raawwachuu danda'a jechuudha. So dhimmi kun irratti xiyyeeffatamee even akka mana keenyatti itti aanaa tokkootiin hoogganamu dameen kun jechuudha. So achi jalatti gaa amma gaa pending waan ta'e fakkeenyaaf himannaa itti fufinsaan ilaalamaa jiru tokko dhuftee miidiyaa irratti abaluu himatamaa jira, abaluu himachaa jira, abaluu galmiin isaanii bira jira jechuun danda'amu. Xiyyeeffannaa irratti kennamee hojjetamaa jiraachuu isaati. Tolmee sadarkaa gadaattis immoo yookiin sadarkaa dhakaatti hawaasni illee maal jedhan jedhu kan illee sagalee hawaasaatti illee dhageenyee yaakaafnu waan ammaa sun kana ragaadhaan deeggaruudhaaf kabajamtoota daawwattoota keenya caayaa hordofaa jirtanii kenniinsa tajaajila haqaa kanaa wal qabatee jiraattonni magaalaa Baddallee muraasni OBN dubbise yaada isaan nu kennan daawwannee deemna. Haqni mirkanaa'aan jiru biqaa guutummaan guutuutti keessattuu hiyyeessa irratti miidhamaa jira baay'ee miidhamee jira baay'ee kana sinis wanta hubattan dhedhe yaada mootummaanis kana irratti keessattuu haqa irratti waajjirri haqaa jira haqni hojiirra oolaa jira yoo jenne taawaan jiru akkuma seektorootiin tokko maqaadhaaf jiraatanii hojiin jarra hojjetan walitti dhufeenya hin qabne haqni waajjirri haqaa jira haqni hin jiru. Fakkeenyaaf al tokko utuma gara seeraan naqin nama qabanii hidhan immoo sa'aatii 48 keessatti haqa argachuu utuu qabu utuun argateen ji'a 3 ji'a 4 kan ture nan beeka jechuudha. Na wanti akkasii kuni sirrii akka hin taane hin beekna, seerarras akka hin jirre hin beekna. Inni kun gara fuulduraatti utuu sirraa'ee namni dhugaadhaaf dhugaarratti ta'ee waan kennamu sana murtii kennamu kana utuu kenne gaariidha. Dhimma fayyadama lafaa hojii wal qabateefaa haalota turan hawaasni keenya hin beekaa. Achirratti amma itti quufiinsi amma kana waan jiru miti. Sababni isaa qisaasa'iinsi lafa mootummaarras ga'ee namoonni baay'een carraa mootummaan kenneen sirriitti itti fayyadamuutu danda'anu. Qaxxaamuraan garuu namoonni kan biraa gidduu galuudhaan haala hin barbaadamneen mana 2-3 ol akka qabaatanu wanti godhame jira jedhamee seeratti dhiyaatee wanti qulqullaa'aa jiru jira. Namni inni kaan immoo hiyyeessi biyyichaa immoo waan keessa jiraatu mana olitti galu dhabeetu rakkachaa jira. Amma akkuma sila kaase lafaan kan wal qabatu qaamni gajjallaadha waan tokko hin qabne rakkoo keessa galee jira argachuu hin danda'u waanuma isaa kana dhabaa jira. Horiidhuma isaa qabeenyuma isaa lafaan wal qabatee horiidhaan wal qabatee qabeenyuma qabu waan horii dhabeef waan hiyyeessa dhabeef rakkataa jira jechuudha. Dhugaan isaan ilaalamu. Kan ilaalamuuf abbaa qabeenyaaf ilaalama malee namni qaama gajjallaatii rakkoo qabu ammayyuu namni horii hin qabne rakkataadha ammayyuu rakkoo keessa jira jechuudha. Naannoodhuma hiyyeessaatti yoo agarte namni tokko rakkatee yeroo haqa argachuuf deemu iddoon itti jallatu hin jira jechuudha. Maaliin jallataa yoo jenne qarshiidhaan jallachuu danda'a, firaan jallachuu danda'a, taayitaa nama qabuun jallachuu danda'a. Namni sun himate sun taayitaa yoo qabaate, qarshii yoo qabaate, firachi keessa yoo qabaate iddoon itti dabu baay'eedha inni agarra. Inni kun immoo akkuma mootummaattis mootummaanis argaa jira waan ta'eef sirraa'uu qabaa yaada jedhuun qaban akka dhuunfatte jechuudha. Wanti asirratti ani himuu barbaadu inni guddaan waa'ee ragaa sobaa irratti inni ragaa sobaa qulqulleessu ragaa sobaatiin iddoo sana iddoo qulqulleessu sanarra jira. Akkamitti walitti wal beeku si galee wanta kana gaaraa kaasee amma godaatti wanta jiru yoo ilaalte milki hojiirra oolaan jiru. Nama meeqa argine as magaalaa keessa warra malaa wanta kana ergaa kana daawwataa jiran jarroof beeku. Dhaqanii wanta ragaan sobaa harkatti qabamee ragaa sobaa qabuu dhufaarra qulqulleessuu dhufaarraadhaan waliin jedhu karaarraa maqsamaa nufaanni sun mindaasaa nyaateera yeroo inni kana baasu fedhu sanaaf wanta hin taane walii wajjin hojjetaniiru mistira walii gatii beekanuuf haqa kana balleessanii ofii fayyadamaa wal fayyadaaru. Wanti kun ammas hin jedhe malee mootummaan wanta kana dhuguma walii qulqulleessaa jiru oolne waajjiraalee meeqatu deemne ragaa sobaatiin kana aangoo qabatee jiru jira. Injiinaroota ijoollee injiinaroota baay'ee gurmaa'anii amma hojjetan kana ilaalte sababa wanti kun haqni hin jirreef akka bakkeerra jiru. Yoo ilaalte waa'ee warra lafaa kana irratti hidhaqxee waajjira bakka waan hundattuu hidhaqxee ragaa sobaatiin iddoo sana galanii gaafa qulqulleessamuuf dhufu inni qulqulleessuunis ragaa sobaatiin isa qulqulleessuudha. Akkamitti adda wal baasu gaa wajjin yoo fudhatanii ragaa sobaa kana kanarratti mootummaan hojjechuu qaba. Malaammaltummaa jechuun birrii bichaa miti. Sobaa wal gargaaruun mataan isaa malaammaltummaadha. Sobaa wal gargaaranii kunan saati kunu dhugaadha kuni dhugaa miti jechuu wal gargaaruun malaammaltummaa qarshii harkaa caalataa laata. Han biyya keenya rakkisaa jiru tokko kana. Dhugaa irratti hundaa'uufu dhugaan dhabuu dhugaan namaa dhokachuun baay'ee rakkoo qaba. Kanaaf malaammaltummaan jiraa jenna. Namni
mootummaan kana gadi bu'ee caasa isaa diriirfatee qaama laallatuun hunduma keessa fageessu. Tajaajila haqa qabeessa kennaati nu akka nu biyya jaallannu godha. Amma tajaajila haqaan kennamnetti garuu biyya jaallachuu dhabdanii dargaggeessi biyya jaallachuu dhabe sababuma isin haqa balleessitanuufi malee dhuguma dargaggeessi badiidhaaf of kakaasee miti. Na haqa irratti hojjedha adaraa haqaan hojjedhaan isiniin jedha. Yaada jiraattonni magaalaa Beddellee muraasni kaasan hin daawwanne walitti deebine adda addunyaa tokko tokko naa kaasnume maal kaasanii darbee namoonni sa'aatii 48 keessatti akkaataa hiriira taa'isanii mana murtiitti dhiyaatanii sanii oliif hin turu wanni jedhu dhagama hawaasa keessaa maaliif akka qabaman illee yookiin maaliif to'annoo seeraa jala akka oolan illee osoo hin beekin hidhamanii kan turan namoonni hedduutu jira wanni jedhu dhageenyeerraa isiniif immoo mirgootaa fi bilisummaawwan bu'uuraa lammiilee heeraa seeraan eeggamuun fi kabajamuu isaanii ni mirkaneessaa wanni jedhu immoo akka aangootti isinii kennameeti jira bakka hunda waan jiru beekuu baachuu dandeessanii garuu dhimmoonni kanaa wal qabatanii jiran maaloo ta'e namni sa'aatii kanaa ol turuu danda'a fa'a. Kun dhugaadha jechuun hin jiru jechuun danda'amu hin jira garuu bakka lamatti cabsanii ilaaluun barbaachisaa ta'a tokkoffaa yeroo idilee labsii yeroo ariifachiisaa keessa moo otoo labsiin ariifachiisaa hin akka biyyatti hin dhufin dura jennee ilaaluun barbaachisaa ta'a jechuudha. Idilee keessattis dhimmoonni hanqinaaleen akkanaa kun mudata. Namni kan qabamu qabu ragaan irratti sassaabamee maal jedhee ergas booda jecha isaa kannee kan mirga wabii achuma waajjira poolisiitiin kan gadhiifamu yoo ta'e gadhiifame yookaan hin gadhiifamne ta'e immoo sadarkaa mana murtiitti illee gaafatee sa'a 48 mirga bu'uuraa himatamaan yookaan immoo shakkamaan qabu keessa tokkoo fi ijoodha. Naannee dhimmoonni kun yeroo idilee keessatti otoo labsiin ariifachiisaan dhufiin keessatti mirgi isaa sun bu'uuruma jedhamee kanaan kabachiisuu keessatti waajjirri keenya iddoo guddaa qaba jechuudha. Naannoo qorannaa qofatti miti baay'isuu jechuudha. Erga himatame mana murtii dhufee boodallee mirgoonni himatamaadhaaf kabajaman hedduutu jiru. Saniin kaasna sanittiin dhufna deddeebisuu wal qabatee wanni kaasnu jiraata. Himannaa kana wal qabatee kaasnu. Himannaanis mana murtiiti baay'isuu amma waa'uma qorannaa kaasu baay'inaan kan ka'u naannoo san waan ta'eef jechuudha. Namni yookaan immoo mootummaan namni baay'inaan hidhamee mana tokko keessatti bakka nyaataa fi dhugaatii fi iddoon cisichaa hin argamnetti tursiisuurraa fedhiin qabu. Garuu namoonni hundinuu haala barbaachisaa ta'een fi hafuura seerichaatiin hojjetan jennee yaannu. Kan hawaasni illee kaasu. Hanqinaaleen gama kanaan jiran jiru. Even ogeessonni keenya illee yeroo tokko tokko liqinfamanii waan kana kabachiisuu otoo qabanii osoo hin kabachiisin kan jala babbadu hin jiru jechuudha. Garuu immoo naannoo namni shakkamee gaafa waajjira poolisiitti dhufu abbaan alangaallee poolisii wajjii ta'ee haa qoratu kan jedhameefu kanaan dura muuxannoon jiru naannoo sanitti wanni ka'aa ture mirga wajji wal qabatee rakkoo hamaa waan tureefi qoratamee sadarkaa biyyoota adda addaatiin muuxannoon fudhatamee abbaan alangaa fi poolisiin waliin ta'anii otoo qoratan mirga bu'uuraa himatamaa isaa ta'uu shakkamaa kabachiisuu keessatti iddoo olaanaa qaba. San qofa osoo hin ta'in waliin qorachuu isaaniitu erga abbaan alangaa waajjira poolisiitti galee poolisii faana qoratee fi otoo hin galiin dura wal bira fiddee gaafa laaltu samii fi dachiidha. Amma fooyyee garaagarummaa qaba. Bareeda. Warra amma jiran kana kan amma isaan komii isaan kaasan kana jechuu kooti. Sa'aatii 48 ol akkaataa itti turan jireetanii sillee amma namatti garaagarummaa qabu naa kaastan jirtan. Akkaataa wantoota akkanaa kana itti hordoftan jira meekaanizimii waan kana ittiin to'atan jira. Supervise gootanii dhaxxanii ilaaltanii dhiyaatteerta sa'aatii jetteetti mirgi isii kabajameera jettanii bifni addaan ittiin baastan wayi jira isin bira. Min jira. Fakkeenyaaf amma abbaan alangaa tokko hojii isaa idilee yeroo hojjetu torbaan tokko keessatti cinaan himannaa bana. Cinaan hidhamaa to'ata jechuudha. Hidhamaa to'ata ina seensi jechuudha. Gaafa laallu mana hidhaa san keessatti waajjira poolisii san keessatti deemee faayilii isaanii san baasee maqaan maaliif qabame yoom qabame maaf mana murtiin dhiyaan maaliif himannaan isa irratti hin hundoone jedhee furmaata kana godhuuf dirqama qaba. Garuu immoo naannoo sanitti maal yeroo baay'ee osoo illee hin ta'in harcaatiin naannoo san jiru yeroo baay'ee jechuudha. Gaafa abbaan alangaa furmaata kennu qaamni furmaata waliin furmaata kennu sun yeroo if qabullee yeroo jiraatu hin mul'ata jechuudha. Garuu heddumina qabu jechuudha. Baay'inaan kun hin raawwatamu. Garuu immoo namoonni tokko kan himannaan isaan itti shakkaman yookaan immoo kan isaan itti himataman sun mirga wabii kan dhorkisiisu yoo ta'e dafee abbaan alangaa sun qorannaa isaa saffisaan qoratee himannaa hundeessee mana murtiitti dhiyeessuudha. Falli guddaan jechuudha. So naannoo sanittis harcaatiin tokko uumamuu danda'a. Waan hawaasni kaasu kun qeeqni hawaasni kaasu kun lafarra hin jiru jechuun dandeenyu hin jira. Garuu akka duriirraa wal bira finnee gaafa laallu fooyyeensi
gaarii akka jiru qorannaanu kan mirkanaa'e waan ta'eef rakkicha yeroo ammallee jira guutumaan guutuutti hin furamne xiyyeeffannaa barbaada. Xiyyeeffannaa barbaada. Kan biraa wanti amma isaanis kaasaa turan isinis kan laaltan ragaa sobaatiin wal qabatee waan jiru qaamonni qorannoo gaggeessanillee akkaataan ragaan sobaa kun qindaa'ee akka dhufuuf jajjabeessan qoonni isaan akka isaan achi keessaa qaban jira qoonni hawaasillee keessaa qabu jira walumaa galatti immoo dhaqee kenniinsa murtii irratti yookiin kenniinsa haqa mirkaneessuu kana keessatti immoo itti quufinsa uummataa yeroon itti laaffisu yeroon itti gadi buusu jira ragaa sobaatiin wal qabatee dhimmoota kanaa wal qabatanii wanti isin hojjechaa jirtan maalidha seektaroota qindoominaa wajjin hojjetan kana wajjin. Amma laali amma hawaasni illee kan beekuu qabu ragaa sobaa kana inni qindeessee dhufaadha. Hawaasummaa taasaatu qindeessee fida. Manni murtii dhimma laalu sana gaafa laalu because gareen abbaa alangaa dhiyeessu abukaatoonis yoo jiraate wal bira fidee jidduudhaan seenee dhimma laalee murteessaa manni murtee jechuudha. Haala saniin gaafa dhimmichi ilaalamu ragaa sobummaa ta'uusaa gaafa irratti gahame akkaataan namoonni sun itti himataman ifaan ifatti seericha keessa jira jechuudha. Garuu wanni xiyyeeffachuu qabnu maal inni ijoon bakka kana jiru erga mana murtii dhufee booda sirriidha. Yookaan erga nu bira dhufee booda seecaasanii qorannoo keessatti ragaa sobaa fi dhugummaa isaa adda baasanii himannaa hundeessuun keenya ta'a. Naannoo sanattis harcaatii qabna. Kijiban qabu kun jechuudha. Egaa harkumaa keessaa qabu wantoonni jedhan jiru bifa kanaan osoo qindeeffattee dhuftee osoo akkanatti ragaa sobaa kennuu dhabdee kirasa saabdummaa fi ilaalcha fi faayidaa dhuunfaa gabbifachuuf jecha akkaataan nuti qaamoleen seeraa kunillee harka keessaa qaban in jiraata. Gaheen hawaasa achi keessaa qabu akkuma jirutti ta'e akkuma hin jirus hawaasa bira hin jiraata. Gaheen hawaasa bira jiru akkuma jirutti ta'e tanaatu naan ta'ineen. Maaliif jalqabumaa ittisa keessatti hojjechuu qaba. Otoo yakki ittifamee otoo ragaan sobaan kun waan badiin inni fiduu danda'u haqa jallisuu danda'u otoo beekamee qindaa'ee kan dhufu jechuudha. Eessatti qorannaa irraa eegalee qorannaa qofa osoo hin ta'in gaafa mana murtiittis ragaan abbaa alangaa dhihaatu in dhufa ragaan kun jechuudha. Yoo tooftaan nuti itti fayyadamneef adeemsi nuti itti deemnuu fi qorannaan keenya jabaa ta'edha ragaa sobaa kana wanni bittinneessinee baasuu kan dandeenyu jechuudha. Akka laaffistee laaltu kanaa miti ragaan sobaa jechuudha. Laaffisee laalle amma kana garuma hawaasaatti illee fudhanna ta'e akkaataan mana hojii keessatti walitti qabatu jira. Fakkeenyaaf hubannoon seeraa hawaasaa akka cimu barumsa hubannoo seeraa ni kenna qaamota kanarratti hirmaatan ni qindeessa bu'aasaas ni xiinxalaa jira. Hojii hubannoo guutuu illee immoo keessaa qabdan. Deemee dhimmisaa akkaataan biiroo keessatti waan wal qabatu waan jiruuf ani kaasa. Tokkoffaa qaamni isin bira waan kana keessatti haa xiqqaatu illee hirmaatu yookiin karaa agarsiisuu hin jiraata. Lammaffaa hawaasa bira rakkoon kun hin furamne isiniif immoo aangoo isinii kennameera jijjiiramni ilaalchaa kun akka dhufuuf. Sirrii. Ana gambaalchaa jirtanidha. Amma gaa yeroodha. Abbaan alangaa tokko wanni inni itti dandeettiin adabsiisuu isaa keessatti madaalamu keessa tokko hubannoo seeraa hammam kanneen jira. Manni keenya baay'ee salphee jechuudha. Hammam kanneen jira jedhamee madaalama jechuudha. Sana keessatti garaan gaheera uummata bira geenyee jirra. Ati immoo ragaa sobaa kaastee malee yakkoota daa'immaniif dubartoota irratti raawwatamu. Dhimma sanillee wal bira fiddee gaafa laaltu hubannoon seeraa kan namaa jira garuu bifa barbaadamuuf hanga barbaadamuun lafa qabatee jira jennee gaafa laallu no kun hawaasni illee waan kaasuu qabudha jechuudha. Garuu immoo ragaa sobaa biratti gaafa dhufnu rakkoon keenya akkuma jiru ta'e gadi fageenya hawaasni balaaleffachuu qaba. Ragaa sobaa kana if keessatti dhoksurra saaxilanii baasanii yoo kan danda'amu ta'e tokkoffaa aadaaf safuuf duudhaa qabna nuti jechuudha. Achuma keessatti teessee wantoota mariidhaan furtullee nama keenyatti yeroo fidantu mul'ata jechuudha. Yeroo fidan sun immoo kiliinii miti jechuudha. Ragaa sobaatiin qindaa'ee dhufa jechuudha. Isa sanirra walaba ta'uu qabu jechuudha. Garuu immoo qindaa'ee kan dhufu yoo ta'e akkaatuma baranneen akkaatuma hojimaata jiruun akkaatuma seerri jiruutiin qorannoo irratti beeki dubbiin hundi kan seeraa kan baddu qorannoo irratti qorannoon laaffatee taanaan murtii dhuma irratti kan namu saniif balaa ta'a jechuudha. Kanaaf qorannoon keenya kallattii waan kanatti hordoftan maal ta'a gara fuulduraatti? Qorannoo keenya cimsinee qorannoo dhugaa baasuu keessatti iddoo guddaa qabachuu danda'u irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra jechuudha. Kanaaf qorannoon keenya cimuu qaba, ragaan sobaa achumatti qabamuu qaba, gara mana murtiitti illee darbuu yoo kan darbu yoo ta'e illee manni murtii sirriitti seecaasee ilaalee baasee namoonni sun akkaataatti himatamutti danda'an illee uumuu qabna irratti hojjechuu qabna waan jedhu. Meejuutti immoo sagalee hawaasaa daawwannee adeemnu daawwattoota keenya qophii caayaatti kan hordofaa jirtanii kenniisuma tajaajila haqaa kanaan wal qabatee jiraattonni magaalaa Bulee Horaa muraasni OBN dubbise yaada isaan nu kennan yaada daawwannu kunooti. Haala komaandi poostiin kun labsamee gara uummata gadi bu'aasitti komaandii daawwa godhachuudhaan uummata miidhu, uummata dararu, nama hidhu
karaanteen seeraan nama hidhu nam hidhame immoo yeroo fi eegatee gara seeratti dhiyaatin madhasan keessatti immoo adoon beekamiin haqa dhabuudhaan achi keessa rakkachaa jiraachuun ifa ta'ee mul'ata jechuudha ammaa kana. Namoonni komaand poostii kana hojiirra oolchuuf adoon ta'in fedhii fi hojiirra oolchuuf jecha hawaasa miidhaa gaggeessaa jiran qaamni seeraa tokko komaand poostii daawaa godhachuun komaand poostii hirkachuun uummata miidhaa jira waan ta'eef inni kun ammoo mootummaa kennas ta'e immoo paartii kanas bakka waan hin buuneef laallamee sirriitti yoo deeme gaarii jedhu kana qaba. Namni hedduun dhimma dhuunfaatiif komaand poostii seera idilee raawwatamuu dadhabame sana dhimma dhuunfaatiif yeroo nama tokko miidhuu argina. Yeroo nama tokko sadarkaa gandaatti kaafamee haga olitti nami seeraan akka gaafatamu hin godhama. Ta'u gandarraa jalqabame haga aanaatti haga godinaatti rakkinni tokko mul'ata. Rakkinni kun rakkina nami dhimma dhuunfaa isaatii fi akkanas godha kana gochuu dhabde yeroon komaand poostiidha guyyaa ji'a jaasiidha eenyullee sin gaafanne jedhame wanni akkana waan mul'atuu fi wanni akkanaa kun qaama komaand poostii gaggeessuun laallame namni tokko yoo waa akkana qaba jedhame iyyuu yoo danda'ame qoratamee wanni sun dhugaa ta'uu isaa adda baafame adoo seeraa dhiyaate. Yeroo ammaa kana qaama si dhuufuu qaama si adda baachee hin beektu. Inni si qaama mootummaati moo inni si abbaa dhuunfaati moo jettee waa adda baachee beektu hin qabdu. Maaliif ennaa yeroo ammaa kana dallaala nama hidhaa jira. Ka gara seeraatti nama hidhaa jiru dallaala. Dallaalaan qaama sanii walii galee yeroo ammaa kana nama hidhaa jira. Nama immoo hidhamee waggaa tokko oli ji'a oli. Adoo gara mana murtiin dhiyaatin adoo haqa fi argatin adoo waa hidhameef sanuun beekin waggaa tokko ji'a ol tura jira jechuudha. Kanaafuu inni kun immoo gaafa deemtee laaltu eenyutu nama kana hidhuu jirattee gaafa laaltu qaama seeraa qofa doon ta'ini dallaalaan cinaa jiraachuu. Abbaan dhuunfaa gaafa rakkoo sirraa qabaate gaafa ko'uu sirraa qabaate gaafa haaluu sirraa qabaate haaluudhaan birriidhaan immoo bitanii birriidhaan nama sitti bitanii si hidhuun bal'inna mul'ata jechuudha. Inni kun kompiliitilii sirraa'uu qaba walii galatti. Fakkeenyaaf yeroo mana namaa sakatta'anii mana namaa sana keessa meeshaa eeyyama qofa fuudhanii meeshaa eeyyama qabu kana ji'a tokkoof callisaniitu namarraa fuudhanii abbaa dhimmaa deddeebisanu personaalii kan taajjabe jira. Wanta akkanaa kun amma gaariin ta'u koree sanaan laallame inni rakkoo qabu seeraa dhiyaate inni rakkina hin qabne yeroo sana gadhiifamuu qaba malee kana dawoo godhachuudhaan abbaa dhuunfaa maaloo rakkisuun kun waan mul'atuu fi kana koreen qaama kun laalu guyyaa wal marataa kallattii seeraa qabate kallattii seeraatiin wal qajeelchaa deemuun barbaachisa hojjatee dhuqa. Uummanni keenya haqa dhabaa jira. Haqa fi yeroo fi sa'aatii fi argatatti hin jiru. Kana waan ta'eef inni kun sirriitti laallamee hubatamee mootummaan xiyyeeffannaa jabaa kennee fi uummata keenya rakkoo keessaa baasuu qaba. Poolisiin qaamni dhimma nageenya irratti hojjetu bulchiisaaf nageenya ta'uu danda'a. Qaamni dhimma nageenya irratti hojjetuu fi mana hojii abbaa langaa isaan kun waliin taa'uudhaan rakkina jiru kana sirreessuu hin danda'an. Rakkina kana wal qabate kan abbaa fedha akka barbaade hidhanu kan meeshaa namaa akka barbaadan fuudhanii abbaa dhuunfaa deddeebisan kana wal qabate qaamni sadiin kun yoo wal qabate bulchiisaaf nageenya poolisii fi mana hojii abbaa langaa waliin ta'anii seeri maal jedha jedhanii adda baasanii isaan sadii yoo waliin ta'anii wal maratanii deemanii rakkinni kun ni furama yaada. Poolisiin kophaa isaa qabatee ofii immoo rakkinni uumuu danda'a. Waajjirri bulchiinsa nageenya kophaa isaa qabatee immoo rakkinni uumuu danda'a. Kanaaf isaan sadii wal qabatanii komaandi poostii maal jedha mirga namaa akkamitti eegama fayyadu yoo waliin ta'a marachaa deeman immoo gaarii ta'a waan jedhu qabu. Deemnee daawwattoota keenya yeroo ammaa komaandi poostii ammaa kanas kan kanaan dura kanas kaayyoon inni labsamuuf beekamaadha. Faayidaa uummataatiif dantaa biyyaatiif nageenya biyyaa yookaan fayyaa biyyaatis kabachiisuudhaaf ta'a. Akkuma amala isaatitti hawaasni kan kaasu maali qaamoleen nageenyaa akkaataa komaandi poostiin labsame kanaan kabachiisan kan jiran akkuma jiranitti ta'anii as keessa haaloo bahuudhaaf as keessa maallaqa argachuudhaaf as keessa nama kanaan dura isaan miidhee haaloo bahuuf kan itti fayyadaman jiru. Namoota akkanaa kana immoo abbaan to'atu yookiin abbaan dhaabbadhaa jedhuun hin mul'atu. Akkuma dhageessan immoo seektaroonni kana keessaa qooda qabanis dubbii kana laaffisanii laaluu wanni jedhu. Inkaa manni hojii keessan immoo koree yookiin miseensa komaandi poostii akka ta'e quban qaba. Yaanni kanarratti qabdan maali? Amma yaanni kanarra qabu yeroo komaandi poostii kana rakkoon uumamuu danda'a. Yeroo idileetu rakkoo hamaatu uumamuu danda'a waan ta'eef jechuudha. So komaandi poostii kana keessatti waa'ee mirgaalee amma reefu kaasnee kana kaasuun hin danda'amu kan muraasa
fakkeenyaaf waan labsii keessatti taa'ame gidiraan taaneef saaxiluu maal hin danda'amu keewwata tokko yeroo mootummaa 25 mirga walqixxummaa maal kana dhiibuu hin danda'u. Garuu amma sa'aatii 48 tti mana murtiitti dhihaachuu waa'ee mirga wabii waa'ee yeroo beellamaa yeroo labsii ariifachiisaa kana keessatti kaasuu hin dandeessu. Because labsii yeroo ariifachiisaa kana waan inni bu'uuraan kaayyoo godhatee bahee jira jechuudha. Birmadummaa biyyaa kabachiisuu nageenya fiduu. Kanaaf namni yeroo labsii yeroo ariifachiisaa kana keessatti uummanni keenya karuma isaaniif kenname saniin socho'uudhaan malee kun mirga kiyya kun haala kanaan deemuu qaba jechuu labsumaatu daangeessa jechuudha. Garuu gaafa akkana jennu labsii yeroo ariifachiisaa kan amma keessa jirru kun labsiilee kanaan dura uumaman yookaan immoo bahan irraa adda eegumsa laata. Because maal jedha qaamni mootummaa aangoo garmalee fayyadamuu hin danda'u jedheeti labsii sana keessatti ifaan ifatti kan kaa'e jechuudha. Gidiraa dhiisiitii maallaqaan hidhuu dhiisiitii haaloo bahuudhaan dhiisuu dhiisiitii aangoo isaa garmalee yoo kan fayyadamu isa itti gaafatama jedha jechuudha. Kana jechuun uummanni keenya hammam labsii kana beekee keessatti fayyadamaa jira. Immoo namoonni amma akka bulee horaatti ka'aa jiru kana qarshiidhaan dallaalaan ni formii jechuun haaraa itti deemna. Inka hawaasa keessa. Ilaalla. Garuu maaltu jira seetanii gaafuma sagalee kana fudhachuuf yaallu namni baay'een sodaata. Yaaduma isaatu ibsachuudhaaf dhimma kanaa wal qabatee in sodaatama dubbadhee boru namichi sun deebisee yookaan dhimma isaan oolu yookiin haalatti boru isaan oolu sagalee illee kennuudhaaf kaameraan alatti namoonni yaadalee nu kennan in jiraatu dhimma xiyyeeffannaa barbaadu waan ta'eef nan sakkaratan qaba. Sun kun xiyyeeffannaa barbaada. Garuu immoo mootummaan irratti xiyyeeffannee jechuun dandeenyu look bakka hedduutti iddoo adda addaatti namoonni garmalee qabamanii turan. Akkuma bulee horaarraa ka'ee haaloon ta'uu danda'a ta'ee jedhanii ta'uu danda'a faayidaaf ta'uu danda'a namni qabamee ture. Garuu yeroo afraffaadhaaf jechuudha nama kumaantamaan lakkaa'an gaamma nama 5,000 wayii laalamee gadhifamanii jiru jechuudha. Kun namoonni yookaan immoo koomaand poostiin jala jiru kana raawwachuu hin danda'u. Koomaand poostii gubbaa jiru olaanaa santu namoota to'ataman kana aanaadhaan maqaadhaan maaliif akka qabaman mana murtiitti warra deemuu qaban akka deeman akkaataa namoonni itti gadhifamuu qaban sirraa'ee jechuudha. Kooreen yookaan immoo koomaand poostiin kun wanni guddaan inni hojjechaa jiru keessaa tokko maali namoonni sababa akkanaa kanaatiin qabamaa jiran akka gadhifamu taasifamaa jira. Kun immoo waan riitin waan ta'edha. Guyyaan osoo hin ta'in guyyaa 15 namoota qabaman kana furmaatatti kennamaa jira jechuudha. Kana keessattis harcaatiin hin jiru jechuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf naannoo eessatti gara godina tokko magaalaa tokkotti wanni nu uumame qonnaan bultoota deemaa otoo jiranii haalli isaan itti qabamanii yeroo dheeraa mana hidhaa keessatti turan uumamee ture jechuudha. Garuu dafnee falatti goon akka bahan akkaataa itti qonnaan bulaa namoota qabamuu qabanii fi namoota qabamuu hin qabne sirriitti adda baasanii ilaaluu akka qabanii fi dhimmoota kanarratti hawaasni yaadnu guutumaan guututti miidhamaa jiru hin jiru bakkeen sirnaan hojii irratti oolaa jiru jira qaamoleen seeraa gahee isaanii adda durummaan baatan jira bakkeen immoo carraa kana fayyadamanii faayidaa fi dantaa dhuunfaa isaanii kabachiifachuuf deemaa jiran jiraadha ammaan namni sirnaan ilaalaa jirra sirnaan namni karaan taaneen haalan taaneen qabamuu waan hin qabneef jechuudha because yeroon amma keessa jiru uummanni keenya kan gidiraa keessatti mana hidhaa keessatti turuu kan itti qabu waan hin taane waan amanameef jechuudha kanaaf naannoo kanattis ammas namni haalan taaneen qabamee argame taanaan tokko gaafatamummaan biiroon keenya illee kan fudhatu hedduu waan jiruuf ilaalamaa kan irratti hojjetamu ta'uusaa hubatamuu qaba. Meeshaan isin ammas immoo yaada tokko daawwannee adeemnu kabajamtoota daawwattoota keenya jiraattonni magaalaa mattuu muraasni isaanii tajaajila haqaa kanaa wal qabatee yaada OBN'if kennan daawwannee deebina. Naa haqa dhimma yakkaa wal qabatee yeroo jiru abbootiin alangaatii fi qorattoonni poolisii dhimma tokko yeroo qoratanu wal dhaggeeffachuun kun baay'een jiru. Ragaan tokko immoo hanga qulqullaa'ee qaama seerummaa sana yookiin immoo qaama murtii kennuu danda'u abbaan gootiif amman dhiyaannetti deddeebiin hin jiraata jechaadha. Ragaan kee quubsaa miti ammas dabalee fidii akka kanadha kana godhi amma jedhamu keessatti abbaan dhimmaa miidhamuun isaa hin oolu. Akka heerichaatti yakki uumame tokko bakka ragaan jirutti namni sadi yoo xinnaate ragaan mana yaalaa tokko illee rukuttaa yoo ta'e jechaadha yoo itti dabalamee abbaa dhimmaa bukkeetti namni tokko amma argamutti rakkoodha. Namni akka tokko uumu immoo ragaa baafatee kottuwan kana gochuudhaa fi na ilaali jedheen taasisu. Kana keessatti miidhamaan sun
murtii seeraa argachuudhaaf haqa argachuudhaaf ammas miidhamaa jechaadha. Murteen jallachuun isaan oolu in jallata tokkoof tokko heericha irratti hundaa'aniiti kan jedhan yoo achi kanaan akkaataa kanaan qulqulleeffannee yoo deemne malee mana murtiitti kufaanu jalaa ta'a kan jedhudha. Utuma beekanii dhiisu yoollee karaatti baasuu baatan maal takka ta'e namichi sun miidhamaa ta'uusaa utuu beekanu utuu maaloonsaas madaansaas maaloonsaas ilaalamu jechaadha. Maal sii goona gaara gaan kee qubsaa miti gaa miti inni jedhu kun naannee namicha sana bifa lamaan miidha jechaadha. Tokko keessoon isaa miidhamaadha. Lammata immoo murtee haqaa argachuu qabu hin arganne. Kanaaf dagannaan akkasii kun jira. Yakka gurguddaa qoratanii baasuu irratti ammas ijoollee keenya lafa jechuudha. Poolisii keenya lafa ammas jechuudha. Yakka gurguddaa warra marra kaa'anii fiduu hin dhiyeessu isa kaan garuu nafa ammas. Inni kun utuu sirriitti ilaalamee tokko. Inni biraa waa'ee ragaa sobaati. Ragaa sobaa aanaa irraan carraa nama poolisiis qabannee abbaa alangaas qabannee hin mari'achiisna qaamolee ragaa kennanu. Haa ta'uuti garuu yeroo ammaa kana keessatti yeroo teenya ilaallu ragaa sobaa kana baasuudhaaf ammas godina keenya qormaata keessa kan galchee jiru kana. Qophii caayaa hordofaa kan jirtanii dhimma hojii tajaajila manni hojii waliigalaa yookiin biiroon abbaa alangaa waliigala Oromiyaa kennuu irratti mari'achaa jiru daawwattoota keenya yaada jiraattonni magaalaa Mattuu muraasni kennan daawwannoo itti deebine dhimmoota baay'ee isaanii jalqaba irraa waan kaasnee fi dhimmaan gammaatti nuti xiqqoo tokko qofaa ilaallu. Amma yeroo yakki qoratamu qindoomina abbaa alangaatii fi poolisiitiin akka ta'u naa kaastaniitii jirtanii hawaasnis immoo amma kan kaasu maali bakka bakkatti kophaa qorachuuf fedhii agarsiisuun kun qindoominni bakka hundatti wal fakkaataadhaa miti xiyyeeffannaa qixa bakka hundatti qixa hin qabaatu wanni jedhu kun hawaasa biraa hin qaba. Gamaggamni keessa maal akka biirootti qabdan? Gamaggamni keenya qindoomina poolisii fi abbaa alangaa waliin haa qoratan kan jedhame sirnaani malee akkanumaan qajeelfama yookaan immoo torbaan tokko waliin qindoomanii torbaan itti aanu akka adda bahaniif miti. Qindoominni isaanii haqa uummatichaa fiduudhaaf qofa. Kanaan achitti poolisii fi abbaan alangaa waajjira adda addaatiin qaamolee bulanidha jechuudha. Itti gaafatamummaan isaanii adda. Kan waliin isaan fiduu dhimma uummataati. Dhimma uummataati. Haqa baasuu san irratti jechuudha. Kanaaf naannoo kanatti bakka tokko tokkotti harcaatiin akka jiru nuti hin dhageenye. Qindoomina haala amma jedhame kanaan booldi ta'ee naannoo keenya keessatti Oromiyaa guututti kan haala saniin ibsamu osoo hin ta'in bakka tokko tokkotti hin uumamu. Isaan lamaan yookaan qorataa poolisii abbaan alangaa waliin ta'anii hojjechuu dhabuurraa dhimmoonni feeltaan jiraachuu malu hin jiranis jennee hin fudhanna jechuudha. Garuu immoo dhimma naannoo kanatti uummanni keenya illee hubachuu kan qabu qindoominni abbaan alangaa fi poolisii waliin ta'anii dhimma qorachuu keessatti haqa uummataa isa dhokate baasuu keessatti iddoo guddaa qabaachuusaa hubatamuudha jechuudha. Naannoo sanitti even amma abbaan alangaa gama keenyaan gaafa finnee ilaallu harcaatee akkana agarsiisa taanaan karaa akkaataa inspeekshiniidhaan illee naamusaan ilaalame akkaataa maali karaa keessoo yookaan immoo ilaalama keenyaan ilaallee hanga adabbitti itti deemnutu jira jechuudha. Kana qofaa miti. Erga qorataa poolisii wajjin qoratee dhimmisaa gara mana murtiitti deemee booda falmii laaffisuu waan jedhu hunda jira jechuudha. Haqa baasuu keessatti jechuudha. Falmiin laaffisa taanaan galmeen sun sakatta'amee ilaalamee inspeekshiniidhaan ta'anii qofaa miti beeke. Bakka abbaan alangaan sun jiru deemamee gareedhaan qoratamee haalli sun argame taanaan akkaataa abbaan alangaan sun itti gaafatamuu danda'u in uumama jechuudha. Garuu immoo uummanni keenya wantoota kanarratti wanni hubachuu qabu qaamolee yookaan immoo abbootii alangaa haala kana keessa jiran haala kana keessatti haqa isaanii baasuu osoo hin ta'in haqa isaanii dhoksuu keessatti gahee taphatan saaxiluu qabu jechuudha. Baasuu qabu jechaa turan. Isaan wanni isin amma naakaastan kun waan bareeda. Yeroo baay'ee wanni sadarkaa naannootti jiru kan karoora mootummaan baasee akka gadi buusu yoo yaalamu bareeda gaafa dhaqee jiruunis bakkeen bu'aa qabatamaatti fidee jira. Hawaasni amma waan isin naakaastan kana baay'ee isaa hubannoo seeraa kana hin qabu. Tokkoffaa hubannoo seeraa akka argatu akka beeku waanuma achi keessa jiru kana eenyu maal hojjetan jedhu kana akka beeku. Lammaffaa immoo tajaajila achitti kennamu kun yoo saqqubsine karaa qaxxaamuraatiin yookiin karaa ergaa gabaabaatiin teekinooloojiidhaan deeggaramee karaan itti isin argatu mijateera diriireera an jedhu kana minaatu. Injira. Ni qabna bilbila sadii qabna akkaataa eeruun uummataa itti dhihaatu akkaataan eeruun uummataa immoo uummanni keenya amma bilaal bakka karreefuu sanullee naanta in sodaanna yoo waa taane yoo adeemsi jiru kun xiqqoo nuuf rifaatudha kan jiru kun sirrii bakki itti ilaalamuu qabu uummanni if keessaa bahee cabsee bahuu qaba jedhee yaada jechuudha. Qaama ilaallatu biratti kamuu keessattuu deemee ilaalee himannaa isaa kana fiduu qaba jechuudha.
yoo haalan taaneen qabamaa kan jiru yoo ta'e haalan taaneen himatamaa kan jiru yoo ta'e haalan taaneen miidhamaa kan jiru yoo ta'e cabsee bahee akkaataa dhimmisiisuun itti sirraa'utti danda'u san uumuu qaba malee ani sodaadha jedhee hangamiin turuu danda'a. Kanaaf qaamni dhimma kana hoogganullee beekuu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaaf dhoksuu qabu, saaxiluu qaba, baasuu qaba. Namoota haala kana keessa jiran immoo nuti hadheeffannee especially yeroo ammaa kana keessatti hojjechaa kan jiru haqa loogoon keenya jechuun wanni itti deemaa jiru haqaaf haqaan hojjennaadha. Haqaaf haqaan hojjenna jecha dhaadannoon keenya jechuudha. Jecha namoota haala kana keessatti dhokatanii uummata keenya haalan taaneen dararaa jiran kana dhoksinee baratti deemnus waan hin taaneef irratti hojjennaa waan jedhu kaasuu barbaadu. Kan biraa immoo wanni hawaasni kaasu duratti illee sagalee isaatiillee dhageessaniirtani. Naannoo haqaa kanatti namni maallaqa hin qabne hiyyeessi harka qalleessi dhaqee nama sirna san beeku yookiin nama maallaqa qabu san faana dhaqee mana haqaa kanoo dhaabbate parsantaan inni dhugaasaa qabatee galuu baay'ee xinnaadha akkuma hin jedhu. Inka maal wal qabsiisuu barbaade namoota amma gochi miidhaan irra ga'ee dandeettiin himachuu isaanii laafaa ta'e yookiin akkasumas immoo qaamolee hawaasa keessaa miidhaan irra ga'ee falmachuuf rakkachuu danda'an jedhamanii yaadaman dubartootaa fi daa'immanii wal qabatee sirnaan kan deeggaran miti akkuma hin jedhu hawaasa keessaa. Inka sin akkamitti ilaaltu? Sirnaan hin deeggaranii wanni kun xiqqoo hin bal'ate natti fakkaata. Deeggaraa jirra jedheeti yaada garuu hanqinni jira. Maaliifin kana jedha biiroon keenya qaamolee harka qalleeyyii dubartoota manguddoota even yakkaanii miti hariiroo hawaasaatiin dhaabbachuuf dirqama qaba. Dameen hariiroo hawaasaa keenya jechuudha. So kana jechuun immoo waa'ee dhimma dubartootaaf daa'imman wajji wal qabatee dameen yookaan immoo koorniyaan keenya especially tokko hubannoo uumuu keessatti lammaffaa miidhamanii gaafa argaman waan stop centerii qabna. Iddoo balbala tokkootiin dhimma hunda itti argatan jechuudha. Achi keessatti illee abbaan alangaa gahee guddaa qaba jechuudha. Bakka itti ijoollee adda addaa dubbisee itti gargaaramuu itti danda'an illee ta'ee itti hojjetamaa jira jechuudha. Kun maali yeroon bakkaa fi iddoon adda bahamee gargaarsi bakka itti argamu illee akkaataa hubannoon itti kennamu san jechuudha. Yakkoonni kun bakka itti babal'atan adda bahee gargaarsi illee godhamaa jira. Kun daataansaa ilaalamuu danda'a. Jechaan jiru. Itti deebitu sagaleen hawaasaa kan irratti qopheeffannee jira. Jidduu kana koreen dhaabbii caffee Oromiyaa tajaajiluma kenniinsaa kanaan wal qabatee daawwannaa taasisaa ture. Godina Shawaa Kibba Lixaa gara aanaa Bachuudhaatti imaluudhaan daa'ima miidhaan akkanaa kana irra ga'e dubbisaniiti kan turani. Hojjettoonni waajjira dhimma dubartiif daa'immanii biiroo sana kan dhimma kan hordofaa turan gaaffii dalii kaasee kana wal qabsanii yaada kaasantu jira. Isa daawwannee nuti deemna. Yakki gudeeddiin uumame sababa beellama lafarraa harkisuutiin osoo ragaa fuudhin ijoollee yakka humte kun qormaataa fudhattu maal jechuudhaan rakkoo humuudhaan ijoolleen kun qormaata erga xumurtee ni baddee odoo ragaa fuudhin jechuudha. Kanaaf rakkoon kun ta'ee osoo jiru ammas haqni hin jira jechuu hin dandeenyu. Inni biroo yakki uumame daa'ima takkarratti daa'ima waggaa 9 yookaan 10 kan taatu irratti hojjattuu naannoo biroorraa fiddee dubartii wayii hin gugguufde jechuudha. Naannoo iddoo 6 yookaan iddoo 7 ta'u koofa ishii kana keessa maankaa ibidda keessa kaa'uudhaan ni gugguufdee eeruun nu dhaqqabee jechuudha karaa waajjira dhimma dubartootaaf daa'immanii irratti jechuudha. Gaafa dhaqnee qulqulleeffannee qaama nageenyaa faana dubartii yakkamtuu kanas daa'ima yakki irratti uumames karaa qaama seeratti qaama yakka humte kana ni geessine jechuudha. Kana jechuun gama waajjira poolisii gaafa geessinu ni laalamtee daa'imti kun akka yaalamtu ni taasifamee dhimmi seeraan ni qabamee yakka lafarra yookaan beellama lafarra harkisuudhaan dubartii kanaaf mirgi wabii ni eegameef jechuudha. Even ishiin himtillee ragaa seexanatu naasaasaate jechuudhaan maankadhaan guggube hinatte jechuudhaan daa'ima kanarratti yakka guddaa raawwatteerti waajjirri poolisii sargeera. Kanaaf akkasuma ammas osoo ragaa hin fuudhin beellama lafarra harkisuu yeroo ammaa kana odoo dhugaan argatiin yookaan osoo murtee hin argatiin ni baate jechuudha niiteen kun. Kana hawaasni gurratti qabee murtee ammamii argatti laataniitiin kun jedhee osoo ofirratti eegaa jiru baasanii jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya maalirraa argata barumsa kanaaf deemtanii qulqulleeffachuu dandeessu. Muceettis godinesa ishiis laaluu dandeessu. Poolisootas qorachuu dandeessu. Dhimma kana kan qabatan isaanis baay'eetti dhaga'ame akkaataa kamiitiin hojjanna. Erga haqni hojiirra hin oolle nutis karaa waajjira dhimma dubartootaaf daa'immaniitiin mirga daa'immaniis ta'e mirga dubartoota yakki irratti uumamee kana mirkaneessuudhaaf yookaan mirga isaanii kana eegsisuudhaaf
qaama seeraa faana kan hojjennu qaamni seeraa kun immoo akkaataa jedhame kanaan hojiitti hin hiikne hoote hojii keenya keessatti borus waliin hojjechuun gufuu kan danqaa ta'uu isaati jechuudha. Kanamma akka fakkeenyaatti akkasuma malee dhimmoonni akkana kun bakka hundatti illee otoo baate bakka baay'eetti dhaga'aman deeggarsi qixan kennamuuf amma sababoota ijoolleen jalqaba gudisa sirna gudeeddii yakka gudeeddii raawwatan qormaataa fudhatan jedhamanii galakkifamanii achumaan badanii jettee kaastee deebitee kanammaa kanallee waan kaastee fira deebee kaasuun hin barbaachisu natti fakkaata jalqaba irratti in deeggarraa sirriitti deeggaraa jirraa jettanii waan kaastaniifan viidiyoo kanas itti agarsiisuu filadhe dhuguma caasaan keessan amma sadarkaa gadii jiru hundi isaa xiyyeeffannaa qixa kennee dhimma dubartootaa keessattuu dhimma daa'immanii kanaan wal qabatee akka yakka kaaniitti xiyyeeffannaa kennamuufitti deeggaramaa jiru hidhama gaafinki. Ilaali amma dhimmi keenya dhimmi hojiin nuti hojjennu haayilii seensatiiviidha. Dhimmi yakka qorachuu jechuudha. Dhimma daa'immaniif dubartoota immoo otoo hin hojjetinuu ati jechuudha. Dhimma kanarratti yoo hin hojjenne by itself hawaasni akkaataa qeeqna yookaan immoo hawaasni itti mormee dheekkama isaasan itti baafatutu jira jechuudha. Bakka akkanaa kanaaf yeroo akkanaa kanaaf bakka tokko tokkotti uumamuu danda'a. Hin haalle. Garuu immoo keessoo isaa kana yoo laalle godinaatiin yoo sakattaan dhugummaa dhimma kana yoo kan laallu yoo ta'e hojjechaa jirra garuu harcaatiin jiraadha kan jechaa jiru. Fakkeenyaaf dhimma kana warri caffee naa bilbilanii turan immediately jechuudha. Immediately akkuma naa bilbilaniini waajjiratti jechuudha fala goonee jira. Dubartittii daa'ima gubdee kana gadhiisan kana maaliif akka gadhiisan? Akkamitti akka gadhiifame? Mirga wabiitiin mana murtiitiin mirga wabii gaafa gaafatamu abbaan alangaa yaada isaa kennu malee namni hin gadhiifamu. Bakka yoo gadhiifamte rakkoon qabu yoo kan jedhu ta'e abbaan alangaa maaliif jedhe? Because manni murtii yaada abbaa alangaa gaafateetii mirga wabii san kanna waan ta'eef abbaa alangitti sanirratti inspekshiniidhaan qorachaa jirra naamusaan jechuudha. Daa'ima gubdee amma gallakkifamte kana because warri caffee wajjinis waan communicationii jiruutiin waan ol bisaa agarsiiftu tokko waan isin bilbilan dhimma kana qorattanii sirreessaa jirtu. Dhimmoonni akkana kan isin biraan gahin kan nu gunuus biraan gahin dhoksaadha kan raawwataman hedduutu jira gaaffii kee leessanii amma. Hin jiraatu akkamitti hin jiraan hin jiraatu. Bareeda gara itti aanutti ceenuti immoo kan odolaalle jedhee yaadu dhimma dhaabbilee miti mootummaadhaan wal qabatee kanneen Oromiyaa keessatti socho'an mootummaa federaalaa irraa kanneen dhufan kanneen isaan hordofuu fi to'achuun akka aangoo isiniif kennametti kan inni dubbise akkamittiin hordoftu isaan maal hojjechaa akka jiran maal akka gabaasan maaliif dhaabbilee miti mootummaa kanaan wal qabatee dhimmoonni garaagaraa ni ka'uu dhiyeenya kana yaadatu yoo ta'e dhimma siyaasaa kanas wal qabatee akkaataan yeroo tokko tokko hojii siyaasaatti hojjetan jira hojii namaa keessatti bal'inaan akkaataan isaan itti hirmaatanis jira haala kamiin isaan hordoftan. Dhaabbileen kuni dhugaadha. Garee mirkaneessa sanadaa fi kennis hayyamaa jala isaan qofaa miti baay'ee nuti abukaattota naannoo Oromiyaa jiran carraa hojii uumuu keessattuu jechuudha beeksisa baasnee abukaattoon kun akka dorgomanii gara abukaatummaatti akka dhufan hin humna barreessitoota dhimmaatis gara keenyaan dhufaniiti erga abukaattotaan boodas kan qorannu kan naannoo naamusaa wajjinis wal qabate hanga himannaa hundeessinee hayyama isaanii haqutti aangoo keenya. Warreen dhaabbilee misooma miti mootummaa kana wajjinis wal qabate aangoo keenya jala jiru garuu dhimmoonni clear ta'anii xiqqoo naannoo faayinaansii wajjinis wal qabate wanni jiru jira akka barbaachisaa ta'etti akka garaan keenya quufutti yookaan uummataa quufutti bakka kanatti hojjennee jirra jennee yaanu. Mee sagaleen hawaasaa kanarratti illee qophaa'ee jira sadaawwannee adeemu daawwattoota keenya jiraattonni magaalaa Beddellee muraasni hojii fi tajaajila dhaabbilee miti mootummaa kennan kanarratti yaada gabaabaa nu kennanii jiru isaa daawwanna. Inni joon yookaan immoo dhaabbileen miti mootummaa jedhamanu qarshii biyya adda addaati kadhatamee isa dhufu akkamittis boordiin ijaaramee isa dhufu hawaasa rakkataa jiruu fi waa tokko rakkoo furraa'anii dhufu. Gaafa dhufanu kana sila jedheera seera biyyattii kabajanii biyya keenya biyya Itoophiyaa duwwaa sun taane biyya kamittuu seera biyyattii kabajeetu inni joon kan socho'uu qabu. Jarri garuu qarshii nutu fidee dhufee adeemsa mataa keenyaa qabna yookaan immoo otooriitii mataa keenyaa qabnanii yeroo seera mootummaas seera hawaasittiin bulus qajeelfamas tuqaa yookaan immoo cabsaa yeroo deemanu hin mul'ata. Amma miti mootummaan baay'ee magaalaa kana keessa jira. Magaalaa kana keessa jiru dhugaadhaan hojjetaa inni gargaaramuu qaba innumti mataan isaa muslinnaa qaba abbaa gargaaru gargaara yoo waa keessaa butata ta'e malee gargaaru jechuudha innumti rakkoodha mataan isaa
yoo minaalbaata birrii kuma shan keessaa fi otoo birrii kuma tokko keessaa fudhate malee hin kennuuf rakkoo guddaa jira kun ilaalamuu qabaan jedha. To'annoon gama kanaan gaggeessaa jirtan isinis akka barbaadanitti akka garaa isin hin geenye naa kaastaniiti jirtu lakkoofsa isaanii baay'ee dhaabbileen akkanaa kun garuu amma gaafa biyyi rakkattu fa'aa immoo mul'atan fakkeenyuma gabaabaa gaafa amma hongeen naannoo Boorana naannoo Gujii naannoo Baalee kana keessatti mul'atu dhaabbileewwan akkanaa kun achi keessa hojjetan baay'ee garuu immoo kan ba'anii uummata kana qarqaraan hangamoo jenne waan walumaan beeknu of fuulduraaf dhaabbileen kunis waan inni hojjetan to'atamee faayidaan inni biyyaaf qabu seecaamee gabaan isaanii illee akka hordofamuuf kallattiin isin hordoftan maal ta'an jedhu kana ilaallu. Sirriidha kallattiin bu'uuruma seeraatiin otoo ta'e itti waamamni isaanii eenyudhaa fi amma otoo kaasuu baay'ee natti tola naannoo kanatti jechuudha because dhimmoota naannoo kanatti irratti hojjennu hedduu waan jiruuf gara fuulduratti jechuudha hedduu madeessinee naannoo kanatti ilaallee hojjechaa hin jiru 100% kaasuu danda'a maaliif faayinaansiin isaanii dhufee galee sana booda eenyuuf itti waamamu eenyutu itti gaafatamu qabaa waan kana irratti kan jiru waan xiqqoo irratti hojjetamu jira saniif haayilaayitili kaasuu barbaada malee dhipli seenuun barbaadu ammaaf jechuudha garuu akka hawaasni kaasaa jiru kanatti dhaabbileen inni jiru kun maaliif dhufan kaayyoon isaanii maal ture kaayyoon isaanii sun immoo lafa qabatee jiraaye moo kaayyoo isaan itti dhufan san dhiisanii kaayyoo biraa hojjechaa jirani kan jiru kun laalamuu qaba jechuudha. Kaayyoon isaan nutti himanii fi isaan dhufaniif immoo tokko jedhus immoo waan isa saniga amma itti waamamni isaanii eenyu kaayyoon isaanii maal kaayyoon isaanii lafa qabatee jira yoo lafa hin qabanne maal hanga biyya gadhiisanii deemtuma mootummaan tarkaanfii fudhachaa tureemi soo sirna kana lafa qabsiisuu keessatti gahee qabna gahee keenya san garuu bahachuudhaaf dhimmoonni hojjetaman waan jiruuf amma hedduu dubbachuun barbaadu. Bareedaa isinis inni naafa waan jettaniif ani gaaffilee kana wal qabatee kaasuu barbaade dhiisee kan biraan xumura irratti hawaasni amma akkamitti isin adeeggaru waan baay'ee kaasnee irraa hawaasa irraa wanti eegamu jira simbiraa wanti sirrachuu qabu jira qindoomina qaamolee seeraatiin wal qabatee wantoonni sirrachuu qaban akka jiran naa kaastaniirtu hawaasni akkamitti isin adeeggaru sirna haqaa kana mirkaneessuuf amantaan namni tajaajila haqaa kana irratti qabu akka dabaluuf dhuguma haqni mirkanaa'eera jedhee akka yaaduu danda'uuf. Hawaasa irraa nuti gargaarsi nuti barbaannu tokkoffaa haa dhufan gara keenyatti haa dhufan dhimmoota ittisa yakkaa jennee hubannoo kennu irratti gurra nu haa kennan lammaffaa immoo waan dhaggeeffatan san waan hubannoo fudhatan san maatii isaanii keessatti hawaasa isaanii keessatti biyya naannootti jiraatan keessatti lafa haa qabsiisan maaliif dhimma fakkeenyaaf waa'ee gudeeddii ta'uu danda'a waa'ee hanna ta'uu danda'a waa'ee biyya ala bahanii seeraan ala ta'uu danda'a godaansa seeraan ala ta'uu danda'a hubannoo ni uumna baay'ee yeroo adda addaatti jechuudha isa san dhaggeeffachuu qofa osoo hin ta'in hojiirra oolchuudha jechuudha gara biraatiin immoo nuti mootummaan kan isaaniif ramadee himataa isaanii yookaan immoo gorsaa isaanii gorsa hawaasa san bakka buunee mootummaa bakka buuneet isaaniif falmina bili isaaniif hojjenna qarshii isaan nuuf fidan yookaan immoo jimaa isaanii midhaan isaanii horii isaanii gurguranii dhufuu osoo hin ta'in bilii isaan dhufanii dhimma isaanii sana tajaajilamuu danda'u warreen maallaqa fida yookaan immoo waa'ee keessan maal sabbata isaanii hidhuu yookaan hiksisuu barbaadan yoo kan jiraatan ta'e eeruu haa fidan sodaa tokko malee jechuudha lammaffaa immoo badiin naamusa adda addaa jiraachuu danda'a gara ogeessota keenyaatiin jechuudha eeruun haalli itti dhiyaatu jira waan ta'eef saniin hordofanii haa fidatanii nu haa gargaaranii ragaa sobaa hambisuu keessattis nu cinaa haa dhaabbatanii dhimmoota nuti gargaaru irratti dhufanii gaafii dhiyeessuu osoo hin ta'in mirgaas qabu waan ta'eef mirga isaanii san karaa bilisaaf ifa ta'eetiin waajjira aanaarraa eegalee godinaaf hanga biirootti dhufanii komii isaanii san dhiyeeffachuu danda'u komii isaanii sana nummoo furuudhaaf bakka san teenye waan ta'eef haala saniin biiricha hubachuu qabu biiroo guddaa mirgaa reefu kan kaaste bu'uuraalee mirgoota bu'uuraaf bilisummaawwan ummataa kabachiisuu keessatti biiroo iddoo guddaa qabu waan ta'eef haala saniin hubatanii biiroon kun keenya jedhanii biiroo mirga keenya kabachiisuu keessatti iddoo guddaa qabudha jedhanii dhufanii hawaasa yookaan immoo tajaajila nurraa barbaadan san haa dhandhamatan jedhee kaasuu barbaada jechuudha. Bareedaa xumura irratti kan haala yerootiin yaa goolabnu dhiyeenya kana mootummaan keessattuu gaggeessitoota paartilee siyaasaa fi namoota hidhaara turan garaagaraatiif himannaa isaanii kaasee gadhiisuun isaa ni yaadatama. Kuni keessattuu sirna ijaarsa dimookiraasii biyyattii amma keessa jirtu kanaaf gahee akkamii gumaachaa jettanii yaaddan akka nama seeraatti akka nama waan kanatti dhiyootti jirutti. Luk kaayyoon seereekaa keenya nageenyaaf tasgabbii biyya keessatti fiduudha. Nageenyaaf tasgabbiin biyya keessa fiduudhaaf immoo faayidaa ummata isa olaanaa lafa qabsiisuudha. Himamni kan addaan kutamu or immoo
qorannaan kan addaan kutamuuf himanni kan ka'u keessa ijoon guddaan faayidaa uummataatiif. Uummanni maal barbaada? Faayidaan uummataa sun yoo nama kana gadhiise uummata kana gadhiise maalirraa argatu? Biyyoo maalirraa fayyadamti jedheeti giddu galummaa godhamee by the way aangoonis kan abbaa alangaa waliigalaati himannaa kaasuun. Kanaaf abbaan alangaa waliigalaa dhimma kanarratti amanee himannaa addaan kutuu barbaada taanaan barreeffamaan dhiyeessee himannaan akka addaan kutuu godha jechuudha. Kanaaf kaayyoon isaa inni guddoo himannaa kaasuun inni guddoon inni ijoon faayidaa uummataatiif nageenyaaf tasgabbii biyyattii keessatti fiduudhaaf akka ta'e uummanni beekuu qaba. Miidiyaa irratti waa agartee garuu waa'ee araaraati yeroo baay'ee kan ka'aa ture jechuudha. Himannaa kaasuutii fi araarri garaagarummaa qaba. Himannaan otoo murtiin hin kennamiin dura yeroo kamiyyuu keessatti abbaan alangaa waliigalaa kaasuu danda'a. Araarri garuu pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaati yoo kan naannoo keenyatti kan biyya yoo ta'e pirezidaantii biyyaatu kan waan ta'eef haala saniin namni araara godhamuuf immoo nama adabamee mana hidhaa yookaan mana amala sirreessaa keessa jiruudhaaf araarri kan godhamu. Himannaan garuu otoo murtiin hin kennamiin dura yeroo kamiyyuu keessatti ka'uu danda'a. Faayidaa uummataatiif illee akka ta'e baramuu qaba waan jedhu kaasuu barbaada. Bareedaa xumura irratti sa'aatiin waan goolabameef asumaan goolabuu yaalaa dhimmi sirreeffamtoota seeraa tokko naaf ture garuu sa'aatii qabnu jira asumarratti haadhaamnu adde addunyaa Ahmad hooggantuu biiroo abbaa alangaa waliigalaa Oromiyaa stuudiyoo keenyatti argamtanii gaaffilee isinii kaasneef deebii naa kennitaniif guddisee isin galateeffadha. Isinis galatooma. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin caayaa hojiiwwan biiroon abbaa alangaa Oromiyaa hojjetu irratti xiyyeeffannee har'aaf isinii qopheessinee kanuma guyyaa biraa immoo keessummaa fi dhimma biraatiin isinitti deebina. Mijuun dirbataa keenya itti uffaa daawwadhaa yeroo gaarii.